Harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota chaanaalii Daree Show nagaan koo kabajaa bakka jirtan maratti sinaa ga'u jechaa egaan guyyaa har'aa kanas viidiyoo bareedaa kan fayyaa gogaa keenya wajjin wal qabatu qabadde isiniif dhufeen jira. Viidiyoo koo guyyaa har'aa keessatti baarolee yookiin ringi wormiin maal akka ta'ee fi gogaa keenya irratti miidhaa akkamii akka qaqqabsiisu waliin baranna. Namootni chaanaalii Daree Show faaraa taatan baga nagaan dhuftan isiniin jechaa chaanaalii koo subscribe, like fi share gochuun na deeggaraan isiniin jedha. Baarolee yookiin ringi wormiin maaliin? Dhukkubni baarolee kun kan dhufu fangasiidhaan yoo ta'u, maqaa ringi wormi jedhu kan argates raammoodhaan waan dhufuuf osoo hin taane bifa inni gogaa keenya irratti mul'isuuni. Qaamota keenya keessaa gogaa keenya bakka kamirrattiyyuu ba'uu ni danda'a. Karaaleen daddarba dhukkuba baarolee guddoon lamatu jiru. Isaanis walxuxuqqaa qaama nama baarolee qabu waliin yoo taasisne uffata, afata, filaa fi kan kana fakkaatan kan namni baarolee qabutti fayyadametti yoo fayyadamneedha. Dhukkuba baarolee akkamittiin ofirraa ittisuu dandeenya? Filtuu mataa yookiin miidoo fi fooxaa ittiin qaama gogfatan tasumaa nama waliin fayyadamuu dhiisuu. Yoo hooqan qaama isa hin hubamnetti waan faca'uuf bakka qaamni keenya baarolee kanaan miidhamee hooquu dhiisuun ni filatama. Yeroo nama baarolee qabu waliin wal qaqqabnuu fi biyyoo yookiin horii manaa tuttuqnee deebinu battalumatti harka keenya sirriitti dhiqachuu qabna. Qaama keenyaa fi uffata ciisichaa haalaan qulqulleessinee miicuu qabna. Qaama keenya jiidhinaa fi ho'arraa eeguu danda'uu fi yoo dandeenye baay'ee dafquu dhiisuu. Uffata nu muddu yookiin nu qabu keessumaa uffata jalaan dhiphaa dhiisanii babal'aa uffachuu. Yoo mallattoo akkasii ofirratti argan shaampoo antiifaangaal yookiin farra fangasii of keessaa qabu binnee ittiin miiccachuu. Yeroo rakkoon kun akka nu mudate beekne garuu shaampoon nu dhiisuu dide gara mana yaalaa deemuun qoricha farra fangasii yookiin antiifaangaal dibachuun yoo baay'ee cimaa ta'e immoo kan liqimsimu fudhachuun salphaatti waan fayyamuuf gara nama fayyaatti osoo hin dabarsin dura dursanii of yaaluun ni danda'ama. Maddan irraa argadhee barruu Dr. Gurmeessaan Kuusaarraati. Egaan qophiin ani guyyaa har'aaf waa'ee fayyummaa gogaa keenyaa irratti mata duree baarolee yookiin ringi wormiin maali jedhu irratti qopheessee isiniif qoodee kan hangamaa ture. Qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeessee Andarajee Firisaan ture. Namootni chaanaalii Daree Show faaraa taatan ammallee subscribe, like fi share gochuun dagatinaa isiniin jechaa kanarraa xumurree nagaan turaa.